akkam jirtu nagaa keessani nageenyi koo bakkuma jirta maratti isinagawum hordoftoota fi jaalatamtoota chaanalii hirkooman har'a qabadhee kanan isiniif dhiyaadhe sirboota afaan oromoo torbee kana keessa ba'aniin qabadhee isiniif dhiyaadhe torchi keessan na waliin taasisa chaanalii kanaaf faraawwataatan hirkooman sabskiraayib gochuudhaan maasii chaanalii keenya akkataatan isinaaf feereen jira video kana like share gochuu hin dagatina sirboota afaan oromoo torbee kanneen bahan keessan kanan qabadhee isiniif dhiyaadhetu jira turtii keessan na waliin taasisa orgeessaa asheetuu fi waadaa diiroo haacaaluu hundeessaa goota gaafa xiiqii jedhanii weellisanii jiru muuziqaan kun torbee kana keessa ba'e miidiyaa irrattis dhiyaatee jira eessaa arganna jettanii sirba kana yoo yaaddan chaanaalii raayyaa istiidiyoo jedhu kan muuziqaa yookiin sirboota afaan oromoo gadhiisudha kanaafuu raayyaa istiidiyoo irraa argachuu dandeessu orgeessaa asheettuu fi waadaa diiroo haacaaluu hundeessaa goota gaafa xiqii jedhanii kan weellisanidha kan biraa birruu qananiisaa birruu qananiisaa mata dureen sirbisaa abbaa biyyaa jedhee kan weellisedha kunillee sirboota torbee kana ba'an keessaa tokko kan ta'edha kanallee chaanaalii raayyaa istiidiyoo jalaa argachuu ni dandeessu kan biraa biiniyaam girmaa biiniyaam girmaa yaa allaatti jedhee weellise jechuudha biiniyaam girmaa sirbisaa sirba baay'ee namatti toluudha jechuudha sirboonni kunneen hundi isaanii kanallee achi iddoon amma jedhe kanarraa argachuu ni dandeessanii isiniin jedha kan biraa jaagamaa taaddala jaagamaa taaddala qeerroo jedheetoo kan weellisedha kanaafuu sirboota kanneen achi irraa argachuu ni dandeessanii isiniin jedha hordoftoota keenya kanaafuu sirboota haaraa torbee kanneen bahan har'aaf qabadhe kanan isiniif dhiyaadhe asuma irratti goolabamee jira jechuudha yeroo biraa sirboota wal fakkaatoo ta'anii fi yeroo dhiyoo keessatti ba'an isiniin qaqqabsiisa jechuudha isin irraa kan eegamu chaanaalii kana sabskiraayib gochuudhaan maatii ta'uu fi laayik sheer gochuu qofaadha yaadoo qabaattan karaa komantii jalaan naaf kaa'uu ni dandeessu yeroo biraa viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti bakka jirtanitti nageenyi hunduma keessaniifuu yaa baay'atu.